Beelee jiraachuu jechuudha. Si'an boqonnaa galee miti. Yaan beekna. Tuuf jeje taraa tana, wallaahi wabillaahi tuuf jeje, tuuf jeje. Ishi bakka namni dhiifama jedha ka'ee kursii hojjeta. Tuuf jeje, tuuf jeje. Kazaan ka'anii bakka. Arabuma ta'e bar. Madaa miti yaadadha, yoo asrii asrii baanu jechuun uffannee zannaqnee jechuudha. Sa'aan tokko nan gahu, wallaahi madaa miti tana yaadadha. Tottolfadhee uffadhee ala dhaabatee fuulatee taa'ee ka'ee na eega. Boqonnaa galee bar ji'aan xiqqoo jennaan. Wallaahi wabillaahi ka'ee bakka nyaata qaala jedhan baalee umrii naa dheeradha, abbaa manaa kiyya garuu akkanumatti si duballee du'aa isu godha. Tuf jeja deebi'e kazaan ji'a 2. Wallaahi isin galcha silaa, kunoo ala soxaa waan jiruuf balbala banee taa'aa jira, balbala shabakaan kiyya isin gastii humna hin qabu, wallaahi dhiifama. Innaa akkasitti galaa, ijaazallee barbaaddan laalaa deebi'aa. Keessattuu ijoolleen hin heerumin faa, shamarran galaa, achumaan jaarsoo illee laallattanii deebitanii, warra biyya keessaa kana. Warra biyya keessaa ka hojii beeku kan agartanii, ka qonna faa beeku faa. Gabaree tuffattanii mi duraan, amma gabareen nuun argamu. Wallaahi nuun argamu. Ijoollee katamaan afaqqarinaa jajjammar, dhiira katamaa keessa. Baajaajii isinitti bittan orraggistee orrarraastee waliin ciisti boraafattee. Ani immoo hanqataarii jira. Baajaajii qajeeltee mataa isii fidee irraa waliin guurtee isiin bittuuf, inni ganama subiidhaan as rakkaba. Baajaajii isaa ganama subiidhaan gaazuuf keessaa hin qabdu, kontiraata 250, 300tti kontiraata hin kennaa. Kiisattii 200 isaa gariin kaayataa. Namichoon gaasitti guuttatee qorqor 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 godhaa oola katamaa keessa guyyaa guutuu. 250 bichaan akkaraayyee bar, wallaahi akkaraayyee sun qalbii qabu, guyyaa kana guutuu osoo misaa misaa hin jenne, sa'aanan misaa nyaatu baajaajiin karaarraa akkana mayxellee inni hojjetataa jira. Asrii na jalaa taree oduu. Innaa saniin booda haga galgalaa diqqaatee diqqaatu 500,000 dalagata ka akka raayyaate sun jechuudha. Kazzaan baajaajatti gaasii itti guute keessaa fixeet kaasaa oolee gommaa kana laaffisee fi galgala fidee balbala isaa dura dhaabafe. Namicha birrii 200 ganama irraa fudhatee kiisii gadi kaayyate san waan nagayaati. Caatii wayii ruubii dhibbaan bitate, misaayii keessaa birrii 50 waa qammasee jedhaa oolee, ma xiqqishuu wayii mirqaan illee dhufneef caatiin xiqqishuudha. Kazaan guyyaa guutuu akkan gotaa oola akkaati faaxee baantu jechuudha. Galgala kaheef jedhan isaaf baajaajin isallee mana galanii korkaa jedhee biraa rafan. Baajaajin isallee yookaan mana kiraa keessa rafti, innillee yookaan mana kiraa keessa rafa. Kazaan galgala kan garan qabuun dhufaa onlaayiniin seenaa, jaartiin isaa amma hojii geessite madaamin ashkaraa karaa oolte galgala dhufti. Isii osoo hin dubbisne immoo rafuu hin danda'u. Hi jedhaan dhufe. Akkam oolte jedhaan. Miskiina tiyya, garaan isii qulqulluu bara mana kisiititti inni hojjetaa oole bara. Lubbuu jirtaa jettiin mitiire. Baakishin hojiin hin jiru, guyyaa guutuu baajaajii 200 takka bichaa shaqqalee. San hojii godhadhee kunoo amma wallaahi deebinee taa'aa jirra, hojiin baajaajii kun hin jiru. Ofiin dalagin malee hin jira hojii. Hojiin baajaajii walla Shaashamannee keessa fa'aa qallaan hin jiru. Qallaan hin jiru bakka. Innaa jireenya akkanaa dhiira katamaa keessaa warra faqqartanillee rakkattanii faqqarinaa. Dhiiruma baadiyyaa sanis yoo iyyuu dhoolu osoo kiyya ka hojii beeku, ka qonna beeku maal goota beektanii, gizee facaasaa kana waan sanyii bichisiistanii jechuun faamilii keessa wajjin maasaa bichisiistanii qonnaa fi maalitti gadi ergitan kara baadiyyaa kana. Saniin booda facaasaa facaasee gaafa deebi'e katamatti fedhu haa zooru, wacii xiqqoo siin ergitaniif chiggir ellowu. Sanyii midhaan keessan isiniif toyata achirratti jechuu. Kazaan ozooree gazooree waan fedhe ta'e rabbitti dhiista, maal rakkatte. Birriin tee lafan banne jechuun midhaan irra birraa akka irra ooltu siin gootaa jechuun eeggatta waan facaafatte. Maal asii galcha lubbootii yaa doktor. Wanni hin qabu, shabakaa hin qabu, shabakaa takkittii qaba. Sunuu na qabaa na qabaa, amma yoo gastii bane mootuyyuu yoo ol isin galche immoo hin hojjetu. Wallaahi hojjeta shabakaa warra kana. Kaleessa irraa yuutuubii irra viidiyoo tokko gadi rakkisee aga har'aa deemu, amma reefii tana deeme. Inni deemee innaa anuyyuu shabakaan deebi'ee jedhee deebisee. Innaa akkasii ka baadiyyaa keessaa soqaa faqqaraame akka sanittu. Ka warra magaalaa kana dhiisaa fi gumaan haafataa jedhu warri magaalaa kun takka. Naa rabbiin warra bultii ganaa bultii ijaarratu, bultii bara kanaa kaasa abaa ulfaattuu taasisa, rabbiin bultii isinitti haa qabu. Guruma ka nagayaa wahii, kan nama nagaa wahii Rabbis ni haa baasu, hin dhabamu, ka nagaallee ima jira. Maal si dide lubbuu? Kunoo qoy follow si deebisa. Kunoo amma naan jedhi, amma natti dubbadhu, dhaqi. Sin didu. Na Rabbi isinii haa baasu. Rabbi akka garaa keessanii haa ta'u. Yoo isin duriyyee taatan duriyyee isinii qaba silaan nuyyuu. Yoo isin nama gaarii, nama sabriidhaan imaanan Rabbiitti of kennitanii adaba qabaattanii jechuudha. Wallaahi adaba keessaniin agartanii kabajaan taa'aa jirtanii miti, Rabbi isin argaa, abshiraa, hiree gaarii isinii baasa. Amma ammoo warri akka barbaaddan ta'aa oolaa bultan janaajjanaa waan gaarii isin fakkaatee dhiira wajjin fuula bira tartanii qaama keessan garsiistan. Wallaahi kan Rabbi waan keessan kan beeku akka inni itti dubbatu. Akka inni waan keessan itti isiniif dubbatu jechaan beekun wallaahi isin. Ijoollee nagaa haatu jira. Maqaa waliin nu baduu kana na aarse, bara madhalaa biyya rabaa jedhamne. Maqaa waliin nu bade amala. Wallaahi. Maqaa nu balleessitan abboo, maqaan keessan haa badu isin warri inshaAllah miira sheexaanaa keessa galtan, jaalalaa miti sun, miira sheexaanati sun. Wallaahi maal jettii jarri kiristaana takka manfasiidha sun. Manfasii bada isin dhahe sun, isin amma xammaqamuu qabdan. Tawbatul qulqulluu, tawbatun nasuhaa isin barbaachisa isin warri akkasii sun. Rabbii keessanitti tawbadhaa malee sanuuyyuu akka nama ajjeese miidiyaa kanarraa baqadha. Namni nama ajjeese bara bakka itti nama ajjeesan inni baqataa hin beektan yoo poolisiin hin qabin. Miidiyaa kanarraa baqadhaa, Rabbii keessanitti deebi'aa, tawbadhaa. Kalaas qurxii keessan beekaa, warri nama biraa viidiyoo akkasii qabdan turii dafii hiriidhaa, viidiyoon keessan akka ba'u dagatinaa. Lakkoofsicha dhiiste. Abbaa ofirra kasiise malee wallaahi dhalaan biyya arabaa warqiidha. በጣም እንፈለጋለን, hin barbaadamtan, akka dawaa kana barbaadamtan. Dhiira biyyaa kana ila wallaahi abboo dheebotanii dheebotanii jechuudha. Daalachi kunniin taa'ee dhiira calalaqaa kana laalee jechuun niitiin isaa ala jirtiimi, wallaahi waan biraa nawu dhalaba biyya arabaa takkamatti rabbeessan na baasa jedha. Ila bar ijoolleen maan kunillee dhalaba biyya arabaa kana dharaati biyya keessa jechuudha. Waan biraatiif miti bar, faashinni isaanii birrii nyaatu bar. Bakka jala galaan hiikaa hidhataa hin jala birrii nyaatee ittiin calalaquuf. Maal hawwitee yoo duratti dhiirri karaa duratti abbo እባክሽን ታስቦራዊ ነቲ ሰው በናሽን ታስቦራዊ እባክሽን ታስቦራዊ ወላሂ laazim ishi ta biyya keessa, dhalaan biyya keessa ifa mallee narraa taayoo na hordofaa jiraatan, dhalaa biyya keessa isin warra nagaa yoo taatan akkasuma qabadha, hin jirtu. Dhalaa biyya keessaa akka badde baddee argite tana gahaa wahii xixiqqoo warri gadi qabe ta bultii taatu hin jirtu. Saakkaa bicha ol qajeelaa bicha warabbi anjara biratti hila daratii kan baa'ee korra warabbi nin boona. Anummaan ila.